Yaa akhi, yuunifoormii irraa fakkaatte bar yaa akhi. Shaamziin illee qayyaramuu qaba. Wallaahi Rabbi si haa milkeessu, milkaa yaa akhi. Halkanii guyyaa boorri nu dabbare kaameraa Kunoo irratti guyyaa kunoo geemii qabu doktor kanaan kunoo. bara akka booran hin ta'e. Maal Karabata obboleessoo? karabata illee jijjiiradhu kaa. Karabata qayyari Akka karabata jedhamu fidi. akka jedhamu akka jedhamu yaa akhi. Bakka soddaa keenya taate wallaahi. Silaa iqoccan nabar. Habiibi habiibi. Yaa amma. Baarakallahu fiik doktor. Abbaa gurraachi kun babar gurraachi keessa adii sun nyaataa jira joo. Keeri seenaa ifaa balleessite itti deebisi. Sila Habiibi. geemiin geemiin har'a moo bori kana amaddiin? Ee bareeda bareeda. Maal jechuudha ta'uu gammee ati hadha geemiin. Geemiin Sa'a har'a? lama qofa tofe Geemiin geemiif hadha daddafa sa'aatii hojjoon. tokkitti tafe. Sa'a tokkitti tafe amma galuudha gilaayiliifi. Ayii yaa aboo mucaa kana mi'a asumaan jaartii hafuusifnu wama jaartiilee gadhaabnee fi wanni eegoonu yaa akhi wallahi. Ee Ijoollee wallah. wanni godha Kunoo waan nuti darbadhaa akka waa godhu soddaatitti wallahi. suufa binne isin faaxee mana madaamii itti barbaada akka ishee kan hikaa hidha. Faatee mana madaamii kana amaddiin geemii miti gargaarsa akka gargaarsaatti ni jedhaafi wallahi. Baatii zulijjaa keessa jirtu wallahi mucaan kun ana qalbii na cabsa. Yeroo baay'ee beektu ilmi namaa kun gaafa gartee fira hin qabne maatii hin qabne kan irratti immoo dalagaan isaa gadi hin dhaabbanne beekta. Ni tuffatama. Hanga rabbi isin dandeesseen bira dhaabbadhaa rabbi irraa argattu. Yeroo tokkoon kana gargaarame. Baarakallahu fiikum. Laa ilaaha illallah. Ka Ameerikaa taanaan yaanuma dabarsuu wayyuure. Doktor Biiftuu jettanii sagalee maa ol fuutan niyya irra isin jira. Mana eegabaa miti ante. እኔ እኮ ፋራ ነኝ፣ አይገባኝም። ንክኪ ነበራችሁ አታስታውቃለህ። ከቢፍቱ ጋር? የምን ንክክ? አስተግፊሩላህ አልዓዚም። Maqaan balleessin abbo. Gubbaa maal irra deemsitan rabbi sodaadhaati isin qoy. እ? Sheeka gubbaa maal irra deemsitan narra deemi bar. Mana xonqaa banaa fi rabbi sodaadhuuti. Abu Jaal moo Abu Qureesh moo maal naan jedhe bar. ሼካ ጎባሞ Eega. Maa wayi naan bise. ከመ isin jinni baasa jettanii qimee mana madaam dabbara shabshab gootan kanaaf jedhe bani. Aboo shab shab siyaa godhu maqaan balleessee waan akkasii kaatan dhiiseen ture kun waa waggaa tokko duraati. Amma hojii biraa jalqabeen jira. Maa jinniin faaxee kana sarbaa isii ture ququntuuxan malee hin bahu mi keessa. Sana situ baasa akkasitti situ baasa waan akkasii takka wanni jedheen beekuun. Laa wallaahi nu duraan gaafa ijoollee gaafa qaraanu gisee ijoollee deemnee shamarran guguddoo kana qaraanu hin qunxunna sarbaa isii kanarra qunxuuxanu jedhan. Bar Aboo jechuun qaamni Sheekh jaraa Hamzaa fi lallaama Sheekh shishinii Asli keessa Sheekh yoo Aslii wal qunxuuxan laman subhaana wa ta'ala. Eh? Namatti tola. Sun hojii Sheekh Asliiti malee Sheekh Hamzaan akkanan godhu. Darasaa guututu bara akka uumachaa itti zoore qunxuuxa. Lakkii keessan jiru ani. Maqaan hin balleessina. Hin qunxunne isin. Maal maal nama raadamu maal? Fuudheen qunxuutu yoo qunxuutu barbaade. Itti gisee qaraan qaqqabuun hin jiru. Maal gochuu obboleessoo? Maa jaartii koos maal gochuu qabaan obboleessoo? Inde. Leelaa guddaa kun. Qaqqabuu maali? Yoo amma as jiraatan isin qunxuuxanii keessa baaftan jiraatte hoo. Lakkii bu'aa badan obboleettiin kiyya na beekan hundi jiraatu na beekani. Irraa fagaadheen warra hin Mee xiqqare amma faaxee dura duraa tureera. warri sallamlaan jinni isin keessa baase barreessa akkamitti isin hin qunxunne. Abadan. Kunoo lala warra lakkoofsa tokko barreessa jirra yan kunoo. Qunxuuxanuu qunxuuxaa miti jedhii bara. Doktor Biiftuun garuu akkasiin qabdu hin beektamne iyyee badde iyyitee badde barsiin. Warningi ka'een nuti bara. Mucaan suufa jijjiirataa jiru ijoolleen meeshaa irratti qabdee warningi hin bahe. Laa ilaaha illallah. Waa tokko hin qabne caammaa bira jira bar. Geessitaniira birrii meeqa yaan? Birrii meeqa walitti baa qoy hin gaafanna. Kam kullu kaamil? Urbume birrii 420dhaan. Birrii Itoophiyaa meeqa ta'a? Qosi asaba. Hundinuu qayyarameera. Caammaa amma caammaatti iyyuu waan namni. Yaa salaam, yaa salaam. Ijoollee afaan tokko namni 4000 mee asii fi wanni godha. Du'aa godhaa mee ijoollee wallahi. Gurbaa Rabbi haa milkeessu. Gurbaa gurraacha Rabbi haa milkeessu. Eh? Namni fuula obboleessa isaa keessa gammachuu naqe bar sadaqaa irra jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Eh? Birrii 20,500 doktor. Bakka ati kafali na ergi wannoo kee akkaawuntii kee na ergi. Biyya sii galcha. 4000 meeqa? 20,400. Toofiq 20,400. sharafni meeqa? Sharafni meeqa? Sharafni haga bare haa ta'u. 20,400. 36,000 hin jenne reef nurraa qannasee iyyuu nuti. Tila 600 jedhe ka tila 600 jedhe bar 600 miti san nutti meessatti hin beekaa waa isuufi. Walla bagaa suuficha walla bar. Bareeda bakka. Wannaa bari'atu. Akkaawuntii si barreessa. Karabaataa caammaa suufa shaamizii hoo? Hunda isaa karabaataa suufa caammaa. Bakka akkaawuntii kee na ergi. Birrii Inkaa kuma inkaa. 24,600 galcha. Maal mee mee bicaa fuudhee ammas adaraa bicaa kan goone. Bicaa miti laala. 21. Teewwadhu mubaarak. Kaardii filannoo fakkaata bicaan sun gaarii miti. Maayin. Uffatee fixatee haa ta'u kaameeraa. Raqee geemii yoo kan mubaarakiin galee haa galu gastii mubaarakiin bira keessaadha. Laayin galcha. Galchi qofa adaba malee galcha rakkoo qabu laayiin tapha. Geemiin taphachiisa. Liiviin taphachiisa? Ee geemiin taphachiisa. Geemii inni laalla kalas yoo dide inni laalla. Geemiin taphachiisa rakkoon hin jiru. Viidiyoo waraabaadha inni gatee silkii waa hunda baasaa daree gatee. Inni viidiyoo hojjetaara? Kooppilingaa godhan ulfi viidiyoo hojjetaa. No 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 geemiin taphachiisa hin taphachiisa. Geemiin taphachiisa? Ee. Yalla kalas Booda geemiin ishiin taphachiisa. gastii warning jedhe malee gastii fi Gastii daa'imni warning waliin godhe. ilaallatu. Ayyee. Tolee. Baatiilee kan jedhu kun. Hin taphachiisa deemi yoo ta'e wannoo ta'ullee baate kan mubaarakillee jira. Yoo dha manni mubaarak asirraa. Dhiyoodha. Sodaa. Kallattiin Kaayiroo dha Muhammadin qabsaadha. Qabsaa'onni jireenyi bakki jireenya qabsaa'otaa Kaayiroo waan ta'eef. Si galee wanni Dubaay keessaa godhu hin jiru. Maaliif? Warri hojii milishaa fi hojii poolisii keessaa baqate akka jiru Kaayiroo jira. Achitti Dubaay agaru. nama dhaabbatee muruu danda'u qofa dhaqaa. Agarte kunoo ee. Amaddiin. Toofiq Amaddiin eessa jira? Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Inni dhaqaa waa. Amaddiin kana isinitti argina haa dhufu achi achi wayya. Inni dhaqaa kunuun kee wataa. Achi taa'ee dhiisaa ustaas bareeda. Asii fachi ijoollee argachuu waan gaariidha. Arba arba. Saba arba. Meeqa insha Allah shi. Haga ammaa godhatee hin geessine. Isheen viidiyoo waraabuutti ka taree bara. Irrifatiin jedhaani homaan ta'u. Laa yoo Inni ta'e karaa ijoollummaa qaba. Yoo dides kan mubaarakiin dhaqee galaam. Hin didu hin didu hin didu hin didu hin didu. Sodaa Galchi qofa sodaa deema hin didu. ammaanii sodaata rabbi ammaanii sodaata rabbi ta sodaa. Dingata namni bahuu dide yookaan waa ta'ee ka'ee iyyaa jireen sodaata laata taap taap koppiliinkii. Laala fooqii jaaffaarra jira achiin barri banee kennaaf bu'u. Fooqii jaaffaadha wallahi manni fooqii jaaffaadha achiin barri banee gadhiisa maskootii. Maal? Ay qopheeffatee taa'aadha bara yoo waa dhufuu dide achiin hin bu'e. Wallaahi lazima kana sodaata iyyeenu salphisa. Eh? Laala tokkoon kee tokkoo Na'imiyyaa dandeettan godhaaf. ka'ee Na'imiyyaa ka'ee hanga hanga abayaa mul miilaan fiigaa deema surree baasee yookaan waati darbadha. Abattoo kee hidhadhu babaasandarii kee irratti keewwadhu doktorasii galateeffadhu kottu amma hin galla kottu. Sodaadha. Deema gara. Khalas bara asliin khayrii baatii kanaa fuudhee bara inni zulijaa fuudhee jira. Khalas. Surreen surreen kana. Surreen kana ee. Ee. Surreen bareedduudha kaa hagamitti gabaabsan. Booddee jalaa muruu barbaachisa. Sila jilba qofa irraanfannee gadi qabna. Wallahi maasha Allah Ahmadiin Hangaasaa Ibrahim fakkaateera Doktor Hangaasaa Ibrahim. Allahu akbar. Maasha Allah. Keenyaan nama. Amma satariyyaa asirratti keewwadha. Oo miti bakka dhiisaa ka haa ta'u. Laa istaayilii feemasoota Dubaay barsuu fi itti naqanii deemuun haadha seenaa. Toofiq bakka ati birrii kaffali sa'aatiin isinitti darba. Kaffaleera birrii kaffaleera. Eh? Kaffalee itti naqataara kunoo itti galee. Kaffalee hunda isaa. Habiibi, habiibi, habiibi. Aboo rabbiin diyaasbooraa Amma guutuu mucaan garaa akkana fi dhee bareedee. riskii dhuma hin qabne rabbi sitti kennee ta'in aboo hiyyummaan har'aan akira si haa taatu wallaahi. Amaddinii. Amiin jedhe gubbaa. Aamin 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 aamin. Wallaahi rakkinaa fi cinqiin irratti akira rabbi sirra haa godhu wallaahi. Ee doktor. Amma suufa kana uffatee geemii Suufni kun qofaan kaa galaarree addunyaa fi waan waan akiratti biraallee kadhaa. milkooftu rabbi si haa godhu. Eh. Wallaahi Caammaa suufa illee riskii caammaas rabbi qaba si haa caammaan godhu akka qaba. sheekaa roobee jaartii ittiin fuudhee hajjii ittiin dhaqee halgaa miliyoona saddeettamaatti. Aboo asli wallahi rabbiini rabbiin dunaa Wallaahi suufa quuftatti irratti sii tarbee akira gad darbitee hiyyeessaa kennitu rabbi si haa godhu wallaahi suufa kana. Garamaan sii godhe ani wallaahi na argaa fi miti. Waa ati na gaafattee miti. Suufa dabarfataa si haa godhu rabbiin wallaahi. Ka addunyaa fi akiraa itti galfattu rabbi si haa godhu rakkoof cinqiin. Akka suufa boora ofirraa mulqite kanatti sirraa mulqamte riskii bal'oo umrii dheeraa imaana beekumsa jaartii bareedduu ta yoo ati ta'i jetteen teettu yoo ati ka'i jetteen kaatu ta imaana qabdu ta amala qabdu ta riskii bal'oo wajjin keessa jiraatta rabbi si haa kennu wallaahi rakkoon irratti daangaa sirra haa taatu. Amantiin kiyya rakkoo fi cinqii dura tarte qofa si haa taatu wallaahi irratti daangaa rabbi sirra haa godhu. Rabbi si haa milkeessu. Rabbiin Oromoo garaa si haa dha'u. Haftaamii mana kee haa fidu. Geemiin kun nasiiba. Tana duraayyuu gaafa waggaa lama dura yoo yaadatan ta'e gaafa abbaan abdii taphatu rabbiin Sumaalema tokko garaa raasee fi leenca kanaan abba shabbashee abbaa abdii jechuu si galee. Geemiin nasiiba carraadha. Rabbi yoo fedhe Oromoo garaa sii raasa, yoo fedhe Araba sii fida, yoo fedhe Amaara sii fida. Laalleen oomisatu. Haftaamii rabbi garaa sii haa raasu, rabbi si haa milkeessu, rabbi irra si haa aansu. Ani waan baay'ee miidiyaa kanatti yoo argaa turtan isinii galee geemii baay'ee nama ati eeggattu osoo hin taane rabbiin ofii nama si wakkala.